Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jira jirtu, kabajamtoota hordoftoota kiyya. Bakkuma jirtanii nageenyi koo isin haa ga'u, babbareedduu uummata Oromoo. Itti aansee har'a akka wallaalummaa kiyya waan takka isin himuuf, barnoota maalii jettan, akka wallaalummaa kiyyaatti lafa kanarratti obboleessa koo, obboleettii koo, kuma kamirrattuu gaafa ilma namaa tokko bira dhaabattu, gaafa ilma namaa tokkoof waa gootu, nama jechaan nama fokkisaa, jechaan nama jibbamaa, jechaan nama waan ilma namaa tokko godhe, ekelee akkana ta'e, ekelee akkas godhe, ekelee akkas jedhe jedhu, namni fokkotaaf jibbamaan nama akkasiiti. Nama akkasii hin ta'in. Lammaffaa, lafa kanarratti nama tokkoof gaafa Rabbi sababa si godhee wanta wahii taatu, sammuu keetii yaaddee waan taatuuf san boru irraa argadhaa, mallaqas yoo ta'e boru naa dalagee naa kennaa, yaadas yoo ta'e boru na gorsaa, qabeenya waan biraas yoo ta'e boru bakka naa buusaa jettee ilma namaa tokko gaafa waa tokko gootu, ati nama faayidaa barbaadu fudhataman qabu. Inni sadaffaa, gaafa ilma namaa tokko bira dhaabattu yookaan gargaartu, Rabbi si kennee qabaatee hundaa miti kan gargaaru. Aqlii Rabbi si kennee ilma namaatiif gaafa rifaatuu si keessa uumamee ilma namaa bira dhaabachuu yaaddu, irra deebi'een sitti himaa, gonkuma biddirii hin eeggatin. Biddirii jechaan harka naaf deebisaa, na gargaaraa, boru akkana naaf ta'a, boru irraa kafaladhaa jettee nama bira gaafa dhaabattu ta'e, ati gargaaraa osoo hin taane nama faayidaa barbaadu jecha. Inni sadaffaa, kana hunda gaafa goote ilma namaa irra gonkuma galata hin eegin. Gonkuma waan gootu san namaaf jecha osoo hin taane, argamtiif jecha osoo hin taane, ijaaf jecha osoo hin taane, gurraaf jecha osoo hin taane, na harkaaf jecha osoo hin taane, na beekaaf jecha osoo hin taane, ajandaa yookaanii fi miidiyaaf jecha osoo hin taane, onnee kee irraa Rabbii Rabbiif gaafa anaa nama kanaa sababa ta'e, Rabbi nama saniin sababa godhee anaafis jireenya koo, waan koo naaf laaffisa waan jedhuuf amansiisi nama bira dhaabadhu. Irra deebiin siimaa. Gaafa ilma namaa tokko sababa taatu, ilma namaa abdattee osoo hin taane Rabbii kan keetiif jecha waan gootu godhi. Akka wallaalummaa kiyyaatti waan isiniin jedheef qaba. Kanuma isinii dhaamu. Lafa kanarratti waan beekuu qabdan. Yeroo baay'ee kan diqqeeffamu, kan arraffamu, kan belleessu osoo hin taane kan badiin irratti raawwatedha. Kun immoo jireenyuma lafa kanarraati. Kanaaf isin yeroo kamuu gaarii ta'a. Ilmi namaa nama gaarii hin jaalatu waan ta'eef, Rabbi immoo faallaa saniiti daran si jaalataa jecha. Gaarii gaafa taate relationiin kan kee kan Rabbiin faana waliin qabdu ni jabaata. Gaafa gaarii taate ilmi namaa immoo si jibba baay'een isaa. Gaarii yoo taate siin jedhu isinii gala. Kanaaf guyyaa gaarii qabaadha, halkanuma guyyaa. Ifa mallee. Eeru na dura dubbatare maa nama namnummaan na Lakki dursuun lakki jira ofii nama as mallee keessa. Maali, eenyu isin akkas jette sun? Ustaaziin namni dursu eenyu mee? Jimmi jimmitti illee jirti. Haa Namni biraan jiraatullee biraa haa kennaafi. jiraatullee haa jiraattus akkam akkam qashti. Ayyaayye, ustaaza duran dubbanna dubbatan wayii rakkoo kun. Duraan What dursee English? Kabajama Rabbi isin haa kabaju. Namni tokko nama osoo hin ta'in wanni namni kabaju diinaadha. Nama tokko wanni namni jaalalli diinaa ummata ummanni keenya diinii qabu kaleessa irraa as qabee haga har'aatitti isa guddaa. Kalee ofii lafoo deemee nama diin yaabbisa. Gaangee guyyaa tokko osoo ofii yaabbatin nama diinii kennaa ture. Nama diin kana diiniif isa kabaja namni. Dubartiin teenna ta har'aattu nama diin dura dhaabatuuf deema malee, ta durii immoo harkaan daaytee, harki itti qumaaxa'ee, harki itti bichaawee, nama hedduu qaraasiftee Nama hedduu addunyaa tanaaf ibsite lama. Kabaja diin kanaaf namni keenna qabu, namni keenna diiniif qabu, ilma fungaa ka funyaan hin qabne, ilma fokkataa ka silaa birattuu hin nyaanne, gaafa inni immoo dubbatee waan diin kana haasahe as dhungata, as jala dhungata, mataa dhungata, diiniif dhungata, immoo bira taree immoo afaan keessa dhungata. Kuni maal kenna? Jaalala diinii kenna. Isa lammataati, agaruma waan yoo irraa tuqe nagaa, waa sadiif nama guddise, nama kabajanii. Tokko guddaan diiniidha. Diiniif nu kabajanii, Rabbi isin haa kabaju. Isa itti aanu, wanni amma isin haasoftan kuni hundi isaa, namni rabboomaaf jecha waan fedhe ni dalaga. Ammallee irra kabajamaan nama Arsii osoo hin ta'in, Harargee osoo hin ta'in, maal osoo hin ta'in, irra kabajamaan nama inda Allaahi atqaakum, nama Rabbi sodaatu. Biratti garuu saba ofii jabeeffatuu fi waan ofii jabeeffatuu waanuma jiru. Wanni ummanni kalee galgala dalagee suni baay'ee tokko nama aarsa. Baay'ee tokko na aarsa, nama aarsa. Namni haa aarsullee, dalagan nuti immoo waliigallee dalaguu dandeenya. Asii amma dubbee. Waliigallee dalaguu hin dandeenyu. Maaliifi? Ofumaa of murra. Nama ambaatii taana malee nama ambaatii nama kennaa baay'een taana. Haa ta'u, namni nama ka ofii jabeessetu ka ambaallee jabeessa. Masalan, shoorri guddaan kalee galgala taphatame sun shoora guddaadha. Wallahi, shoora guddaa. Shoora sanirratti wanti garuu waan san daran na cinqisiisaa ture yookiin na aarsaa ture, mallaqa yookiin follow maalii jijjiirraa maaliin sun nama ol seensan, ol nama seensan, kan nama buusan, waan kana damii kana bayuuf maal ta'uu qabna? Mucayyoo matara jabeessuu qabna. Yoo akki amma jennu kun ta'e, mucatti matana follow ambi jedhu san, viidiyoo amma follow asirra na godhaa miti, viidiyoo hojjattee fi viidiyoota adda addaa hojjettanii bira dhaabattanii follow kana ani waan waa hirree gusseewwan dhuguma jedhe. Follown kun hagaa mee ammumayyuu gadi qabaa. Warra asirra jiru kana anayyuu dhiisa, namni asirra jiru kun, namni 700 kun follow godha. Maaliifi? Nama kee guddifadhu. Dirqama irraa qabna. Kana godhi yoo jenneen dirqama irraa qabna. Wanti bu'uura kana hunda gale, akkamitti Harargeen Arsii jala hojjettiidha. Kun amma iccitiin waan kana argaa ture. Iccitiin guddaan wanna kana, Harargeen akkamitti Arsii jala hojjettii, isii biraa baatee Araba bira hojjechuudha tanuma. Nuti immoo kennamni Rabbi namaa kenne biyyoomaaf otoo hin taane, bakka riskiin ta'e jirtu hojjetta. Bakka riskiin ta'e jirtuu fi bakka riskiin ta'e jirtu hojjetta. Haa ta'u garuu khilaafanii baasanii bakka fidanii fakkaataa itti fidan. Mucattiilee Rabbi riskii haa banu, tanaallee Rabbi riskii haa banu. Wanti nuti jennu, namallee hin tuqinaam, waan namaallee haasayinaa, waan biyyaallee haasayinaa. Wal beekurra walii beekuu wayi. Wal beekuuf jechuudha. Wal jabeessa, nama keessan jabeessa, nama keessan bira dhaabadha. Mana mucattii tanaa yoo baname dhufaa, tap tap godhaa fi bira dhaabadha. Kaleessa immoo yoo isii sirraa deemte shiinni sirratti hafaa, maalii taata, wantoota akkana kana haasaa turan. Waan kana daran immoo waan isirraa deemu kana immoo saniin daran itti mul'isa. Mucayyoolee ati illee sirraa deemte, qaamaa isii kennii fi Rabbiin riskii si haa baasu, afooltuu godhii fi geeggessi. Maaliifi? Haga riskii keetii waliin turte, haga riskii waliin hojjettanii jaarsaaf jaartiinu addaan baati. Kanaa miti, wanni kalee awwal marraa gasti irraa na darban. Awwal marraa akka miidiyaa kanarra dhufee gasti gurguddaallee nima seenaa, awwal marraa kalee na darban. Sanillee ani maal itti himuu barbaada? Eenyuma ta'ee, eenyumayyuu ta'ee, namni wanni malee wal hin caalu. Sodaa Rabbi yoo ta'e malee namni tokko wal caaluu hin danda'u. Wanni wal si dabarsu sodaa Rabbi. Sodaa Rabbi gosummaan dhaadina. Nuti Arsii, nuti akkasiin jedhina, waan taate Rabbiif jecha ta'e. Garuu bakka dhufanii si waraananitti bargaaf tokko ati balaan soquu, balaan barbaaduu jettaati. Atama balaan barbaaduu jetta. Balaan gaafa dhufe immoo dhufee kokkeessi qabata. Erga inni kokkeessi qabate immoo tattaafatuu fi maal jechuun hin danda'amu. Mucayyoo tana follow ambi kalee galgala birrii 400,000 follow herreegaa jedhu san itti mul'isa. Torbaan kan odoon ta'in, bulii 15 odoon ta'in, 100,000 san ol guutaa, 30,000 san viidiyoo hojjedhaa fi warri dhageettii qabdan viidiyoo hojjedhaa fi bira dhaabadhaati, nama keessan kamuu wal jabeessa. Amma ruga kaleessaa ta'e 500 kuma akkanaan taa'uun keessan baay'ee nama boonsa. Kanaafi mucayyoon jajjabeessaa, wal jabeessaa, wal beekurra waliif beekuu wayyaa. Wal hin beekina, walii beekame. Wallahi, dhuguma isiniin jedhu, wal hin beekina, waliif beeka. Waliif beeka, wal hin beekina, waliif beeka. Nama kamuu si dhufe sabummaa isaatii fi islaamummaa isaatiin jaaladha. Ammallee immoo nama Harargeellee, nama Shawaallee, nama Jimmaallee asirra baadhu. Wallahi, dhuguma siin jedha, ati Harargee ka gaafa san akkana na godhe jedhin. Wanta ati kalee taateef san Rabbiif, wanta kalee taateef san Rabbiif taateefi miti, rabbummaan kaleef taateef suni sirraa mul'achuu qabdu. Namni tokko gaafa inni daabboo fidee afaan si kaa'e, dhagaa fidee afaan si kaa'e, dhagaa san daabboo godhi. Sii gala am dhagaa san daabboo godhi, dhagaa san daabboo deebisii daakii taa'i waliin nyaadhu. Dhagaan ati na nyaachifte sun daabboodha jettee fiittee yoo nyaachifte isaa ol jira.